ashama harka fuune akkam jirtu kabajamtoo ilmaan oromoo kuni qophii torbaanitti tokko foddaa miidiyaa OMS irraan kan isiniif tamsaasudha. Daawwattootaa fi hordoftoota miidiyaa OMS qophii dilbii beekumsa irraa haa barannu kutaa 2ffaa torbee darbee isiniif dhiyeessuu keenya gurraa qabdu. Kutaa 3ffaa amma kan isin biraan geenu ta'a. Qophii dhiyeessuun hanga isinii waliin turu makiyaa hajjiiti. Hanganuma qophii keennaan waliin turaan affeerraa qophii dilbii beekumsa irraa haa barannuuti. Qophii dilbii beekumsa irraa haa barannu suluudan foddaa OMS irraan kan isiniif tamsaasu irratti har'as taateewwan bashannansiisoo fi barsiisoo ta'an qindeeffannee jirra. Mata dureen qophii keenna kutaa 3ffaa irratti isiniif dhiyeessinu waa'ee poolisii fi tajaajila hawaasni poolisii irraa argachuu qabu irratti kan xiyyeeffatedha. Manguddoo tokkotu ilmi isaa kan isa bira hin jirreef xalayaa barreesse. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa barri xalayaa barreessan hafee jira. Faashinni xalayaa ammaa hojiif nama muudu yookaan hojii irraa nama geggeessuudhaan meeshaalee waraanaa gurguddaa waajjiraalee mootummaati jechuun keessan nafu. Abbaa rakkatee farda bokkoon dhaata jedhe Oromoon. Ilmi jaarsa manguddoo kunis biyyaa bayee yookaan dhokatee osoo hin taane mallaqa namaa saamti jechuudhaan gara mana amala sirreessatti darbatame. Abbaanis ilmi isaa of cinaa dhabnaan hedduu qalbiin isa cabxee xalayaa gabaabduu takka barreesseef. Xalayaan abbaa irraa ilmatti kara qaawwa dhiphoo foddaa mana qoocar irraa ilmatti seentes akkas jetti. Ilma koo bara kana maasaa qotadhee facaafachuus waan hin dandeenyeef osoo na bira jiraattee qottee akkana soortu ni beekama. Bakkuma jirtutti nagaa naaf ta'i jechuun xalayaa isaa goolabe. Ilmis xalayaa tana erga dubbisee booda qalbiin isa cabxe. Mala abbaa isaatiif lafa itti qochisiisu maluu eegale. Xalayaa tana deebisuun dirqamitti taati. Abbaa koo qarshii ate san hundaa maasaa keessatti awwaale waan ta'eef lafallee qotuu hin yaaddan jechuun xalayaa gabaabduu barreessee deebiseef. Kabajamtoota hordoftoota keenna mucaan baankii achi keessaa qabaa jechuun keessan hin hafu. Mi'a gadhumaa nu faana bu'aan waamicha qophii dilbii beekumsa irraa barannuuti. Ammas nu waliin tura. Xalayaa osoo abbaa bira hin ga'in poolisicha xalayaa deddeebisaa tureen banamee dubbifame. Poolisichi xalayaa abbaa biraan osoo hin ga'in ummata yaasee mallaqa suquuf maasaa manguddichaa qotanii waliin ga'an. Haa ta'u malee qarshiin achi keessa waan hin jirreef qarshichi argachuu hin dandeenye. Mucichi xalayaa abbaa barreessuu itti fufuun abbaa koo boqqoolloo kee facaafadhu maasan kee qotamee jira jechuun xalayaa barreessee ergeef. Abbaan isaa gammachuun boqqoolloo isaa facaafate. Tooftaa ilmi jaarsaa mana poolisichaan bishaan obaase. Daawwattoota keenya kabajamoo qophiin keenya ammallee akkuma itti fufetti jira. Muzayyaan mee waa'ee poolisii irraa hordoftoota keenya OMS maal dabalta? Tole Makiyaa galatoom. Waa'een poolisii kun daran dhimma biraa caalaa biyya keenyatti jajjabduudha. Mee anis taate hawaasni keenya gurraa qabu takka yaadachiisa dabaree naaf kenni. Waa'ee sagantaa poolisii tana irraa silaa waan danuu jedhu qaba ture. Garuu amma waan yeroo hin qabneef dubbii hin taane tan biyya keenya keessatti taate takka irraa xinnoo waa jedha. Ayyee Makiyaa maal seeta? Gaaf tokko galgala ganda magaalaa baadiyyaan marfamtee Oromiyaa keessatti haati manaa fi abbaan manaa waliin jiraataa turan tokko gara kutaa ciisicha isaanii rafuuf deemaa turan. Isaanumaa ciisuuf deemu akka tasaa abbaan manaa ibsaan kushiinaa isaanii akka hin dhaamin yaadatee dhaamsuuf garas deeme. Garuu mana kushiinaa keessaa hattoonni sadii cabsanii seenanii jiru. Yeroo kana abbaan manichaa daddaffiin buufata poolisiitti bilbilee heloo saajin, heloo inspektar, heloo kumaandar jechuun maqaa kabajaa poolisii wal keessa guuruun waajjira poolisiitti hafuura ciccitaa tokkoon ani lammii jedhama maaloo dafaa poolisii naaf ergaa hattuun mana koo seenee jira na dhaqqabaa jedhee bilbilaan isaanitti iyyate. Ajajaan poolisootaas ammaaf hundi isaanii na bira hin jiran gara hojii deemanii jiru. Homaa siif gochuu hin danda'u jedheeni bilbila isaa gurrarratti cufe. Lammiin baay'ee nahee ture. Haa ta'u malee ammas lammiin baay'ee waan sodaateef
turti daqiqa muraasa booda ijibbaata birmannaa deebisee bilbileef. Haa ta'uuti garuu ammas deebisanii waajjirri poolisii kan hin jijjiiramnetti kan gara nyaattoo homaatuu kan hin qabne ta'e akkuma nama dukkanatti jaboo baasee ta'e lammiin deebisaa fi deeggarsi waajjira poolisii lammiif taasisan daran ulaagaa fi waadaa ogummaa kan nyaate ture. Poolisii erguu fi didan lammiin osoo yaada baasee buusuu ofiin dubbachuu eegale gunguma isaa keessa silaa poolisii ani birmannaa gaafadhe kana irraa attoota mana koo seenan kanatu naaf yaade jechuudha jedhee of gaafate. Sana booda of irra taa'eet mala dhahachutti seene. Erga malateen booda deebisee bilbilee fi akkas jedheen heloo kumandar homaa hin yaadinaa hattuu mana koo seente sana hundaa qaqqalee too kukkutee jajii foonii saroota kootiif kennee jira jedheen osoo xiqqooma hin turin hanga libsuu ijaatti poolisoonni makiinaa sadihiin mana isaa marsan. Kumaandarri sunis walumaan dhufe. Poolisoonni isa qabuuf makiinaa sadihiin dhufan hattuu qabatanii gara waajjira poolisiitti qajeelan. Namtichi tooftadhaan isaan qabsiisee gara hirriba isaatti deebi'e. Daawwattoota keenna kabajamoo qoree nama dirtee qoreen of keessaa baasu jedhu mitiire. Haa ta'u malee dhaloonni hawaasa keessan tajaajiloo waadaa seentanii waajjira mootummaa fi miti mootummaa keessa hojjetaa jirtan hundi keessanuu hiyyeessa sooressa xiqqaa guddaa jettanii koorniyaa fi amantiin osoo adda hin qoodin itiksii ogummaa keessanii kabajuu dhiistanii seeraa fi sirna cabsuun waadaa hawaasa isin irra of kaahee lafa hin kaayinaa isiniin jechaa sagantaa keenna har'aaf kurfeeffanne xumurree jirra. Daawwattoota keenna kabajamoo qophii dilbii beekumsaa irraa haa barannu kutaa 4ffaan hanga wal arginutti qophiiwwan OGMC hafan waliin turtii gaarii qabaadhaa.